Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina mimi naitwa Gurasha Galgalo. Mimi ni mkazi wa hapa Marsabit hapa town. Mimi ni mzee wa jamii ya Borana. Leo tumefanya mkutano hapa Jirime tukiwa wazee 150. Tulikuwa tunazungumzia mambo ambayo yametokea hapa Saku, mambo ambayo ni propaganda ambayo imeenezwa kila mahali. Sisi kama wazee tukachukua jukumu tukutane tuzungumzie maneno. Propaganda yenyewe ni mambo ilianza hivi. His Excellency Governor wetu Mahmoud Ali mara mingi Moyale aliweza kufanya mkutano na wazee wa jamii ya Borana 160. Nairobi akafanya mkutano na wazee 120. Isiolo akaweza kukaa kikao na watu 70. Saku ashakaa na wazee karibu mara 4. Kila wakati amekuwa akisema mimi Mahmoud Ali nimesafi ya kutosha, umenichagua kama mbunge nikiwa kijana mdogo, nimewahi kunichagua kama governor mara 2, mimi nimeretire na siko tena na tamaa ya siasa, mimi tu ni kuwasaidia. Hiyo ndio statement yake ya mara kwa mara. Sio mara moja, sio mara 2, ni mara mingi ashasema hiyo statement kwa jamii yetu ya jamii ya Borana. Lakini kuna watu wanaeneza uvumi kila mahali wakitafuta nafasi ya siasa, wakisema governor ako kwa siasa, anasimama senator, akitengenezea mtu anaitwa Ukuru Yatani ile former governor nafasi ya kuwa governor yeye akuwe senator, ama Ukuru akuwe governor yeye akuwe waziri. Kuna mambo kama hiyo Mahmoud Ali anafuatilia. Hiyo mambo yote Mahmoud Ali amesema ni uongo. Amesema jamii yetu wakae kikao, hiyo statement watoe. Hiyo ni statement ya Mahmoud Ali, na sisi jamii ya Borana tumesema hiyo propaganda ambayo inaenezwa kila kona ya Saku na wanasiasa. Sisi tumesema wakome kama wazee wa Borana, kama wazee wa jamii wa Borana. Tumesema tutaki statement kama yote inaenezwa. Governor Mahmoud Ali amesema yeye hayuko kwa siasa, ako open. Hajasema mara moja, mara 2, amesema zaidi ya mara 10. Kwa hivyo sisi tunasema wawache watafute vitungeni, lakini hiyo waachane naye. Jina ya Mahmoud Ali waachane naye, na Mahmoud amesema ako tayari kusupport jamii ya Borana wakati wowote, wakati wanamhitaji, si kwa sababu ya kusimama siasa, wakitaka support yote. Pia amesema hivi kutakuja Borana Assembly, mkutano ya jamii ya Borana ambayo itahusisha Sololo, Moyale, Saku, hata watu kutoka Nairobi wataitwa. Hiyo council ambayo ni ya Borana Assembly watachagua mtu mmoja. Mahmoud amesema atasupport hiyo mtu mmoja, jamii ya Borana watatoa. Iwe ni nani? Anasema yeye hana candidate ambaye ana support. Ile jamii ya Borana ile watachagua, huyo ndio wake. Iwe ni mama, iwe ni baba, iwe ni nani. Lakini hiyo propaganda wanaeneza atu amechagua mtu fulani, amesema mtu fulani, amesema yote ni uongo. Tunaomba yetu wache hiyo fitina. Philip Kelo Harsama ashawahi kusimama mara 2 akipinga Mahmoud Ali. Sio mtu Mahmoud Ali anasimamisha, ni kitu open. Chachu Tadicha ashapiga Mahmoud Ali mara 2. Sio mtu atileo Mahmoud Ali anamuka anamsimamisha. Hii ni mambo ya porojo. Mahmoud amesema jamii yetu waondoke katika hiyo hali. Asalamu alaykum warahmatullahi Boranati agoro ruqeesati bilan Borani la watrusu daabshiroon ya Borana dabarse dikka qabu guddaa qabu jaarsa qabu eedsa qutballa dabarse gurna yakku jirani akana yakku jirani walli sun dara injirtu abshiroon nama jaaru feda ufi sirkala khe wa feda taajeda walli sun lakin jirtu annam Borani fudadda nam Borani hoda fudadda yo Borani walli gallam su fudadda ani marchuba khesa gala ya goro dheertu gale waan Borani feda jedhee Borana dabarsee guyyaa tokko dabarsine Moyaleetti dabarsee Saakutti dabarsee jaarsa Boranaa tarriin dabarsee dubbii sun dubbii propaganda fi dubbii maqaanna yakkanii dubbii namni fixinaa oofu dubbii namni fixinaa oofu raabanii fudhatinaa gadaanii fudhatinaa sabboonii fudhatinaa goonanii fudhatinaa Saakunii fudhatinaa Moyalee Sololoonii fudhatinaa Nairobi asi fudhatinaa tiyyaa miti malli amalchuma tokkollee ni jedhu. Anam jaarsa Goorooti, jaarsa Boranaati, daduu Boranaati, immoo nam Borani fudhadhaa jedhee dabarse dubbii nama lafir oofan kaa marcuma Boran dhoowwa abshiroo nama dhaabaa jedhu jirtu dharaa guyyaa cuu nama dabarsanii dubbii namirra kaanii dheedanii fudhatinaa diqqaanii fudhatinaa
jedhee yaa Boorana dabarsee nullee lasarii dabarsine diqqaa qabnuun dhagaa guddaa qabnuun dhagaa dhalaa qabnuun dhagaa dubbisu lafa jirtu akkasii teennillee walii galle guyyaa kuraan geette nutti jaarsi Booranaa taa'ee mooyyalee walii aamee sololoo Naayiroobii sun walii aamee eenyu Booranaa fuudhi jennee fuunee akkasii baannee yoo gafanaa keenya jaarsi keenyallee dabarsin guyyaa sun jaarsuun kennina wanni amma oofan sun dhara wanni baangaan sun dhara hin jirtu hin fuudhinaa Boorana hin jenne horaa bulaatee kanaa sanii. Anjir malakee soraa jedhanii warri kiyya gororuu keessatti nu akka gumii Booranaa har'a qoranne hora qabna hora waliin teenne wanni nu qoranneef waan nagayaati waan finni keennati finnallee keessumaa waan finni gaafanaa nu akka gumii Booranaa ura gaafanaa ammumtalleen feena hin barbaanna namni barbaadullee namni hedduun barbaadu kunini cuftii egeriif walitti gad dhufe nam gargar fo'anna guyyaa isiin geette hin fo'anna hin qabna ebel jennee keessa fudhanne egerii kadide teentaa Boorana hin qabna filanne gumiitti hin dhumna tan hin qabna artas gaman ammoo walaaf deemuu jira waan muummee hin qabne laf deemuu jira wanni laf deemuu jira gaafanaa maqaa dhawan gaafanaa keenya gubbaa jiru maqaa dhawan gaafanaan ka gumii cufaati gumii Boorana keessa bahee malee jammii Boorana keessa bahee malee ka Booran cufaati ka gumii cufaati gumii Marsabit County qubati cufaati innini namaan deemaa wanni namni gari haasaa yaa'u namaan deemuu jira nam tokkollee hin qabu abbaanu mormachuu jira guyyum cufayyuu kiwaanja mooyyaleetti mormati kiwaanja Marsabit saakuutti mormati sololootti mormati amma gumiillee yagarteef abbaanu mormachuu jira mormuufi jirtillee gumiilleen abbaan tan dhageettanillee teenne maleeyyuu abbaanu qara jedhe nu filatee nu fo'atee naa mormaa nuun jedhe qofa nuun baafan ammoo abbaanu mormachuu jira waan abbaanu mormachuu jiru hammoo namni dhibiin dudduuba waan dhibii dubbachuu jiru waan kana nuun galin injirtu abbaanu yaa jedhe injirtu waan dhibii feerfaa jedhan senetaa feerfaa jedhan gaafanaan barcuma siyaasaa tokkollee Marsabit County hin barbaadu abbaanu yaayyuu jedhe wama abbaan jedhu sun nulleen jechuu jirra malee waan abbarra dhageenye jenni malee waan tolchineefiniti abbuma jedhe waan abbaan jedhu jenni abbaan hin dokonkorree akka nu mechuu jira qarumayyuu sunuma jira borillee sunuma jira borollee sunuma jira guyyaa siingeet teteenne wal gaafanne namni gumii Booranaa keessaa gad ba'i Marsabit County ta Booran callaatiniti ammoo namni gumii Booranaa keessaa gad ba'i afurii shani jaalleen gaa kan maqaa fudhae kan gaafana fedhi jedhu muummeen qaba guyyaa siingeet walitti dhufne ebel jenne nam keessa fudhan kan jenne gumii balloo Marsabit County ittiin dhumu tasunias gamana dubbinu beennuuniti gumiin Booranaaleen dubbisiin quba qabduuniti teennaaniti nullee yaa mormanne abbaallee yaa mormate ora bulatee mana amma kan kiyya qaadroo boolloo waa qodhani olla jilooti dhufe korkeen kan har'a onni ofee jirruufi waan keen ka gafanaa adeemu jira tokko qaree waan hin jedhu gafanaan karaa maaf hin hojjenneedhan karaan Boorana cuftee badee karaa County Marsabit cuftee badeedha karaan kun maaf badeen karaa gafanaani beessee karaa irra fuudhan gafana Marsabit calla irra fuudhan gafana keenya mizimaa cufarra fuudhan yoo akkasii wanni karaa gargafanaa ammoo man jiran namni fin hankee jiru hedduu jira am gafanaaf duri beessee gafanaa tarka qaba am gafanaan beessee karaa harkan qabu namni deemtutu wanni gafanaa karaa midhaasinee gafanaa karaa midhaasinedha gafanaan karaa midhaasine gaafa inni duri irra jiru karaa akka inni midhaaguuf taan namni hin beekne hin jiru beessee karaa ollaa dhufan ollaa isaa beesseen teessan tana karaa kamisanii midhaasan jedhanii nam gaafatan amma yoo wanni sun hin jirre ha gafanaan harkan qabne wanni gafanaa barbaadan hin jirtu beessee garisiin jirtu hin beekan namni hin beekne hin jiru beessee harka bungee deebisan harka gafanaa hin jirtu kanaafuu beesseen karaachi jirti namni diqqaa guddaan County Marsabit kee jiruullee ka dhaga'u gafanaan beessee karaa hin qaba ammoo waan naasuu hin qaba waan naasuu fulaamtu yaatti hin midhaasaa karaan makka badhaasa gafanaan gul deemee kadhatee karaan sun yoo waaqeedhe laami fan hundaan karaa akka uraane gafanaa yaa kadhate yoo waaqeedhe laami nu hundaan gafanaan waan danda'u nu kadhachuu jira
karaa dandeettii cufannu kadhachuu ammoo beeksisuun irra fuudhanii filaan karaa tulleeni diqoo taate malee gafanaan kee waan cufin jedhe kaanin gafanaan guyyaa cufa nam dhaabeedhan gafanaan namni dhaabin jirtu keeloon gaaf karaa yaa ejjate har'alee deebii ejjate qara ha gafanaan hin dhaabin jiru ejjate onana dhabe har'alee deebii caacuuni qara duraanuu akkanuma gafanaa ejjate hin dhabe is waliin dhabe ammalee yaaduma ofiitiin deebi malee gafanaan hin dhaabe ukkuru wanni gahee nuun jirtuyyuu ukkuraan walitti ejjetanii kaaqara ukkurii irra fudhatee itti deebi'ee waliin ejjetanii irra fudhate wanni gafanaan ukkuru dhaabin jirtu wanni cuftu waan siyaasaati waan dharaati waan nami deemee dubbatu dubbi nam dheetaa jalan qabina gafanaan waan sun keessa hin jiru nam tokkollee hin dhaabne guyyaa cufin dubbate ani nam gosti teen feetu fedhaa hagostinaa kennit harka qabadhe waliin deemaa isin namni muka duubatti hin dubbanne guyyaa cuf diidumaa baheedha waan isa hamma jalaan deeman waan hin jirre gafana heendirri hin kaa'ina wanni sun waan hin jirre gumiin marsabee cufti ka'umti marsabee cufti dhagaa waan hin jirre nu akka tokkootti booranii yoo itti walii galle kura gafanaa gad hin dhiisinu guyyaan nu kura gafanaa gad dhiisinu hin jirtu booranii itti walii galsinu kura gafanaa gad hin dhiisinu ammoo jaliyaatee waan hin dandeenye qottee garaa keessa jedhani waan hin dandeenye game gafanaa dubbisa irratti dhaaba gaaf guyyaan gahe gafanaan gabbayeen dubbata nam booranii fuudhee ittiin gafanaan hin deemane suni inni nu adiyan uuken kanaafuu wanni gafanaalleen akkasii waan hin jirre hin kaa'ina horii hin kaardhaalleen waan kan falman wanni nu baaneef maan jennaan waan gafanaan hin jedhin jechuun mal gafana si wallo hojjet fayyadhan yoo abbaan hin jedhin eenteedhaaf senetta hojjet fayyadhan waan hin jirre jechuun malee gafanaan waan sun yaa mormate nullee na gumiteenna baaneef hin mormina fuula dandeenyu fulaat ittiin galla inaasomna wanni sun waan jiraatiin itti jedhu. Naan jedhani arraanu naannoo qabna naannoon teenna jirime arma jirra wanni nu arm jirruufi waan dharaa kalafirri deema mormuudhum nakka wanni sun hin jirre dubbisuun mormuudhum dubbiin gafanaan jedhani gafanaan nama dhaabee gafanaan nama dhaabu ufi ministar sirkaalaa isa kennani ammoo ukkursa poota sigalde jedhanii waan laf hin jirre oofanii warri waan laf hin jirre oof sunini waan sun ofirra lakkisuu jennu nu akka jaartu boorana waan sun ofirra lakkisuu jennu wanni sun waan abbootiin ufi beetti xaaree 14 horii taa'ee horii waan sun dubbate waan dharaa dubbate waan booranaa waltanaqan dubbate quraanamu akka barbaada takki ittiin qaba nama barbaadanne nam 200 filanne nam 200 suni akka biin mormine dura dabre duuba taaree 14 horii taa'eetini horii suni wanni inni dubbate nam 200 barbaadanne caqwanne nami 200 suni akka dubbii booranaa cufaa morminu nu jaarsi booranaa sun hin qabnu isanii kan jettaniyyuu yaamichi qabnaa akka booranaa kan waliin teennu yaadi keessaan yaadama sun lakkisa akka nu waliin teenne rigadha akka booraa waltana xantayna akkanaafu gafanaallee maqaa yakkina gafanaan nagaan galuu jira guyyaa sun waaqin hungayinna inni nagayaan galaa huran fedhi yaa'ide isanillee ni num dhageettani isan nama dhaabeetana isanillee dhaabaa waan hin jirre waan dharaa dubbattani akkanaafu wanni nu isanii hin jennu quraanamuu barbaadachaa haqqiitti qaba ammoo waan dharaa hagos waltinaqa hagor gochii wal dhabdu haygir dhibiidhuuf abba gosallee hanqadhu ufillee hanqadhu maqaa keetiin hin ta'ini akkanaafu duuba wanni sun waan dharaati nu jaarsi boorana namni 160 kaarra walti dhufe dubbi suyyaa moromne dubbi taaree 14 dubbi dharaati dubbi dabaata booranaa walti naqani boorana dhagayaa boorana gurri keeyyadhaa waan booraan maqaa hin fudhatinaa horaa bulaa deebana saniin jedha kan weegannuun guyyaanuu qaringeenne sigaltee akka boorani cufu walti yaamne eenni dabarfanne jennu yaadu sun nu hin qabna yaadu kophaan deeman kanaanini irdeebi maqaan kiyya sora kunniit wardi dibaati jaarsun booranaati
Hori kun ni waltu dhufe na kan hori fula cufa dhuf nami ibbaaf jaatame dha sun akkas badhaasa dhufe ruqeessa dhufe qilxaalle la dhufe saaku arda jirimeeti nagayo cufa dhufe amdu waan nagayo wal gaafan akreefu jaarolee na dura jette waan fuloon dharaan baani deebinam dibdiidha nami tokkoof lamojja kophata taa'ee wa midhaasu waan gumiin cufti sunum qabse nu wanni nun qabne dubbi jaarolee reefu baanta hori kudhanii taaree kudhanii afurii dubbate sun hin qabne namni soddoma wanni nu qam dubbi gabaabdu nu boorani waliin taa'ee wal lageette nam tokko fannaa amma waan kan gaafana takkas doche gaafana maqaa akka tallela dhageenne dubbi sun hin fudhatina booranaan waan jennaani nami maraadan taatin iyyuu nama galuu jira hakuran feene sila ofitti hirkisuu mala malee warra gadhiisuu malee akkas beekadha inni namallee nami kun galuu jira waan nami irra fedhu yoo guduuffatee taa'ellee isa ammoo ata nami nama galuu jiru namsutti nam dhaabe nami qara duraan ijaan jechuu jira nama akka sodda keeloofa nama akka sodda caacuufa warri sun cufdiri warrum kurejjatu warri nam kurejjatu nam abshiroo dhaab jedhan wanni sun waan malka qabaatin fuloo malka dubbiin sun dubbi malka nam dabarsituuniti dubbi malkaa addachaa dubbiin malkaa dubbi nam cufolti amanii kuraallee ammallee nam qoodanii namin argatu ammallee dhageenne jaarsa gana tolfannaa jedhani jaarsunii fuul kolfee walyaana jedhani wanni sun nu nagaa qabna waan akka fuufi silaaftu guyyaa siin geetti jifu dhaate waan booranaa ta'een argataa ammoo haatiin ebeluun nam dhaab jettu dubbii suro dubbii dandeettetti malka nam dabarsituuni dubbii sullee jala dachaa akreefo abdoo ifaan jette nu nam cufaayyuu yaamicha waliin jiraachuu qabna ammoo atanami wo barbaadfaan atanami namaa wo barbaadfaan dubbii dharaati wo barbaadde booran fuulkee waliin oofini waaqi achiin nu gaa'inna ittuma yaana akka atamaan tun fuulkee waliin yaanu waliin tateenna dubbi sun nu yaayyuu biingine taan dibiini waan amma dubbi maendeleo nami quboo nama qaban qubi tokkochi hadibiin dudduub dacha maendeleo abbaan fula jiruu tocha yoo ati ni beessa keera harka qabaatettiin karaa nama taate beessa kauntiitii jechuun mal kan teetu nutti himuu malti garisii yaad karaa nam diribaatiin midhaasitu rukkite huunoo nam shuur jiruu midhaase sulle cuuf nun qabna ammoo guyyaa wagaafatanii jira ammoo jifu teessanii wo barbaada malee boora wal tanaxanii won barbaadina dubbiitti gabaabdu sana oraa bula. Roba Kamparre, mimi ni mzee wa jamii ya Borana. Hivi leo tumekuwa na mkutano wa wazee wa jamii wa Borana hapa Jirime, zaidi ya wazee 100. Na jambo ambalo imefanya hao wazee kukuja pamoja kwa na hii mkutano ni ya kwamba kuna propaganda au uvumi ambao ulikuwa unaendeshwa na wanasiasa. Siasa propaganda ambayo ni ya kutenganisha watu, na propaganda yenyewe ni ya kwamba kuna watu kutoka jamii ya Borana ambao wameamua kusimama kwa nafasi ya kiti ya gavana, ambao ni karibu watu 5-6. Kulingana na hii, kuna wale ambao wanasema ni gavana ndo amesukuma hawa kusimama kwa hiyo kiti ya gavana. Wale wametajwa ni Mheshimiwa Naomi, wanasema ni gavana ndio amesimamisha yeye. Mheshimiwa Kelo wanasema ni gavana ndio amesimamisha yeye. Mheshimiwa Roba Duba wanasema ni gavana ndio amesimamisha yeye. Na Mheshimiwa Tatu Tadicha wanasema gavana ndio amesimamisha yeye. Mheshimiwa Tatu Tadicha alisimama kiti ya gavana wakipingana na Mheshimiwa Mahmud 2013. 2017 wakati gavana Mahmud alifaulu, Mheshimiwa Tadicha wazee walimkalisha akamwambia waachie nafasi Mheshimiwa Mahmud. Kwa hivyo ndio alijiondoa katika hiyo siasa wakati huo. Mheshimiwa Kelo walisimama 2022 akipinga Mheshimiwa Mahmud.
Kwa hivyo hawa ni watu ambao wamesimama kwa hiari yao na bado wana nia ya kusimama. Kwa hivyo wazee leo wamejitokeza kusema kwamba hayo uvumi au propaganda ambayo inaenezwa kumharibia governor sifa ni mambo ya uongo. Propaganda nyingine ambayo ilikuwa inaendeshwa kati ya jamii na wazee leo wameongelelea ni ya kwamba kuna mkutano ilikuwa imekaa tarehe 14 mwezi huu wa Mei. Na mkutano wenyewe walikuwa wamejadili ya kwamba Mheshimiwa Governor Mahmoud Mohamed Ali hataki mtu kutoka jamii ya Borana afaulu kwa governor. Yeye yako na interest yake, wanasema yeye anataka kupata nafasi ya minister katika serikali kuu. Kwa hivyo yeye anasukuma kila mtu kutoka jamii ya Borana asimame nafasi ya governor ili jamii wa Borana wasiwe na nafasi ya kushinda kiti ya governor. Wanasema yeye ni supporter ya Mheshimiwa Ukur, na mnajua kwamba yeye Mheshimiwa Mahmoud na Ukur walikuwa pinzani toka 2013, 2017, 2022. 2013 Ukur alishinda. Hivyo hayo ndio ya propaganda ambayo inaendeshwa kati ya jamii ya Borana, wakisema Mahmoud ni supporter ya Ukur. Mambo ambayo hayana msingi, ni propaganda ambayo unaendeshwa na pinzani. Wazee leo kwa kauli moja wamesema Mheshimiwa Mahmoud ni mpenda amani na anataka umoja ya jamii. Kwa jamii wa Borana yeye amesema hakuna candidate yote ambao yeye anasupport. Wakati wazee wa Borana watakuja kukutana pamoja, wakati watakuwa na kikao yao kuamua ni nani atakuwa flag bearer kwa kiti ya governor, Mahmoud atachukua yule ambao jamii wa Borana wataamua ni nani atakuwa flag bearer. Yeye amesema sio yeye ndio atachagua mtu. Yeye hawezi kufanya maamuzi kwa niaba ya community. Community ndio wataamua na yeye atachukua yule ambaye community watachagua. Kwa hivyo mazungumzo ya leo ni kwamba wazee wamesema tuache propaganda, tuache uvumi ya kuchafuana majina, kuharibu sifa ya mwingine. Jamii watakutana waseme, kati ya wale ambao wamejitokeza kusema wanataka kiti ya governor, kuna jamii watakuja pamoja na waseme ni nani ndiye atakuwa flag bearer ya jamii. Sio kazi ya governor kuchagulia Borana nani atakuwa governor. Hiyo ndio jambo imejadiliwa. Pamoja na haya, wazee hapa wamesema sisi tunashukuru Mungu kwa ile usalama tumepata kati ya jamii wakaaji wa Marsabit, kati ya jamii wa Borana, kati ya jamii ya Rendile na kila jamii ambao wanaishi katika hii county. Wamesema wanataka kuishi kwa usalama pamoja na jamii yote. Na wakati siasa inaendelea kupata moto, tunaendelea kukaribia uchaguzi, tuendelee kuweka amani, tusiwe na chuki kati ya jamii yote. Kadri yetu yote yako na nafasi ya kwenda kutafuta kura kwa kila jamii. Tusiendeshe uvumi ambao itakuja kulete chuki kati ya jamii. Borana anaweza kwenda kuomba kura Gabra, Gabra anaweza kuja kuomba kura kwa Borana, Mrendile anaweza kuomba kura kwa Borana. Iwe ni njia ya kuonesha upendo na ushirikiano ili tuweze kupata kiongozi ambao inakubalika na kila mtu. Hiyo ndo maamuzi ya wazee leo, na hivyo ndo wameamua. Wamesema tutaendelea kuendesha hii ujumbe hasa kati ya jamii wa Borana. Asanteni sana.